Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya, qophiin irraa wantiin isiniif dhiyeessuuf deemu walaloo jaalalaa mata dureen isaa giiftii koo. Mi'aan jaalala kee waa hunda naaf caalee, jireenya kiyya irratti gammachuu naaf dabalee, kabajaan ani siif qabuutu guutee dambalee, otuu waa'ee kee yaadu dhihee naaf bari'ee. Waa'ee kee yoo yaade qaama kootu hollataa, onneen koo na rifatee maashaan kottoonfataa. Narraa fagoo teessee naaf taateetta mootitti, hangaan lubbuun jirutti siitu giiftii kooti. Bulchiinsi kee naaf ta'eera hin qabu gaafii haqaa, addunyaa kee keessaa ba'ee eessa abbaa koon dhaqaa. Erga mootee miira koo alaaf keessaa, yoo barbaadde na bittee na gurguruu dandeessaa. Hin qabu wantaan sirreessu hiriira sitti ba'ee, dhugaa waaqaaf lafaati bulchiinsi kee naaf ta'e. Hayyama koo malee miira koo to'attee, jaarraa 21ffaan garbicha kee na goote. Ergaan baachuu eegalee dhugaa simboo keetii, ji'oonni fagaateera waggoota ce'uu kooti. Eenyummaa koo itti dhiisee eenyummaa kee jiraadha, ba'aa kee sirraa fuudheen jilbeeffadhee siif baadha. Si dursitee na waraantee eeboo kan kee halaala, sitti of kenneen jiraadha giiftii mootii jaalalaa. Garuu na booji'uu kee agartee akka ani humna hin qabne, otuu bittee gurgurtuu akkaan homaan dubbanne. Hadaraa kee eeggadhu miidhama miira jaalalaa, onnee koo naaf tiksi yaa mootittii jaalalaa, yaa mootittii jaalalaa.